Galatooma duraan dursee hayyoota kanaa wajjiniin beekamoo kanaa wajjiniin akkana marii kana irratti dhiyaachuu kootiif gammachuu guddaa natti dhaga'ama. Kabaja guddaan hunda jaraatiif hin qaba. Ittaansuudhaan amantiin akka dhuunfaatti isa ta'u akka wolottis gaafa waaqeffannu maal ta'uu qaba isa jedhu Piroofeesar Leesla xurutti kaasanii jiru. Kaayyoo waaqayyoo lafarratti mul'isuudhaaf amantiin hundumtu kaayyoo waaqayyoo lafarratti mul'isuudhaaf amantii qabna jennee amantiidhaan ala dhaabbannu kaayyoo waaqayyoo uummataaf maal jedhaa jenneetiyyuu isa uummataaf ibsuudhaaf dhaabbanna. Isa kana keessatti akkuma silaa caqasamee asittillee amantaadhaan amma gargar taanee jirra amantaan keenya garagari. Maqaa waaqayyoo gara waaqayyoo kan kadhannu seera adda addaatiinii fi amantaa adda addaati. Haa ta'u malee garuu kana keessa waaqayyoon jira akkanaan ala dhufnu amantaallee kan caalu jaalala nuun jedha. Inni jalqabaa sun jechuudha. Jaalala nama jaallachuu jechuudha. Inni kun amantiinii fi abdiin akkasumas immoo jaalalli sadan kun cimaniitu kan jiraatanidha. Kana keessaa jaalala caalaa jedha. Amma inni kun egaa akkasila Piroofeesar jedhani namni tokkommoo sabni tokkommoo ala jiraatu haalli jireenya isaa dhuunfaadhaafis kan waliin qabu kan kobaatti qabatu akka wolottis immoo kan waliin qabatu ni jiraata. Nama kabajuu namarratti waaqayyoon arguu nama kana waaqayyoo tuume jedhanii nama sanarratti waan haqaa waan dhugaa waan waaqayyoon jedhu hojjechuudha malee al tokko tokko amantiin fedhii dhuunfaatiyyuu irra caalee dhufa. Ala sana waan waaqayyootu hin ta'in waan fedhii foonii yookaan fedhii dhuunfaa sanatti irra caalee ala dhufu amantiin sun meeshaa badii ta'uu danda'a jechuudha. Ala kaan immoo namoonni tokko tokko kaayyoo dhumaafuu amantaa keessaan galanii kaayyoo sana uummanni waaqayyoo laphee isaa sammuu isaa hafuura isaa waaqayyoof kennee waaqeffata gati ta'eef akka dhuunfaattis namoota qulqulluu namoota amanan akka gowwaatti ilaaluudhaaf waan jarri qaban sana irratti fayyadamuudhaaf namoonni amantii sana xurutti qoratanii amantii sanarraan namicha dhuunfaa sana isa ta'u akka wolotti saba tokko ittiin cunqursuudhaan yookaan qabeenya isaa sana balleessuudhaan kan dhufanu jiraachuu danda'u. Inni kun amantaan misyuusdha ta'u karaa barbaadame karaa waaqayyoon hin eeyyamne namni dhuunfaadhaan kan itti fayyadamu haala ta'uudha. Kan biraa akkuma amma jettani dhuunfaadhaan waaqayyoon hafuuraan waaqeffannaa ijaan isan arginu ija hafuuraa sanaan argina waaqayyo fuunduree keenyatti jechuudha. Ayyaana keenya guutuu hafuura keenya guutuu laphee keenya guutuudhaan ala waaqeffannu waaqeffannaadhuma sanayyuu dhiyeeffachuu dura nama tokko yoo laphee kee keessatti gaddisiistee jiraatte yoo jaalala irristee jiraatte nama wal diddallee yoo jiraatte sammuu qulqulluudhaan kadhannaa kee sana dhiyeeffachuu aarsaa kee sana dhiyeessachuu gatiin dandeenyee fi aarsaa sana achumatti dhiisii deemisiin jedha. Dhaqiitii dura dhaqiitii obboleessa kee sanaaf nagaa gaafadhu kottuu nagaa waliin ta'ii utuu namaa fi obboleessa kee ijaan argitu sana nagaa utuu hin ta'in jaalala isaan qabaatiin akkamiin waaqayyo isa ijaan hin mul'anne kana nan jaalladha jettaa kana yoo goote sobduudhati. Kanaafuu inni cimaan jaalala irratti hundaa'ee akka godootti kabaja namaatiin aadaa namaatiin afaan namaatiin akkas amma jedhamee jiru akkasuma immoo gara hawaasawaa ala deemnu safuu hawaasaa sanaa eegani haala jireenya hawaasaa sanaa eegani haala sanaan deemuu akka qabu qulqulluun Phaawulosis illee kitaaba keessatti ni dubbisa. Haala tiyooloojiinaan illee caqasamaa jechuudha. Kanaafuu akka wolottis haa ta'u akka dhuunfaattis namni tokko waaqayyoon irratti ilaaluu qabna. Akka wolootti immoo haala ta'u saba tokko immoo haala ta'u sabni sunis safuun aadaansaa kabajameetii fi isa keessatti amantiin illee uummata sanaaf waa tokko buusee darbuufii qaba jechuudha. Waa tokko buusee fi itti gammadee uummanni sun kan jireenya hawaasawaa isaallee akka inni fooyyeffatu isa dhukkubsataan akka inni itti yaalamu haqni akka bu'u araarra akka bu'u akka masila jedhame waraana labsuutu hin ta'in nagaa labsuu yeroo hundumaa amma danda'ametti nagaa labsaa kan deemu ta'uu qaba.